Hoggansi mootummaa jedhamu seektarri mootummaa jedhamu hundi maal inni galmi isaanii dhuma? Ergamni kennameef maalinni? Anaaf amma naa galutti ergamni kennameef jiruuf jireenya uummataa fooyyessuu qofaadha. Waan intirastii uummata kanaaf wannoo biraan qabnu hojjechuudhaaf wannoo hedduudhaaf inni kaan hamaan ija hamaan ulaaluu qabu. Inni nu keessa jirus inni ala jirus. Karaa ta'een hojjetee. Karaa fedheen tattaafatee hojjetee ergama adda addaa qabaachuu danda'a garuu dhumni isaa galmi isaa jiruuf jireenya uummataa fooyyessuu qofaadha. Abbaan barbaade immoo ija diimeffachuu miti dhiigaa haboora'u faayidaa uummata kanaaf nutu dura bu'ee qabsaa'uu qaba eegsisuu qaba. Hojii biraa waan qabu natti fakkaata. Kanaaf jiruuf jireenya uummataa fooyyessuu yeroo jedhamu immoo maal jechuudha? Inni jalqabaa namni nyaatee buluu hin dandeenye nyaatee akka inni gochuu danda'uudha ol hojii inni jalqabaa jiraachuu hin danda'u. Uummata kana nu wajjin ciniinfatee gubatee rakkatee boqotti gadi qabate kana hamma tokko lapheessa ciibsuu danda'utu nurra jiraata hojjenne yoo hojjenne immoo hin danda'a. Ujumaati kanarraa adeemsa kanarraa fayyadameera jechuudhaaf maali? Namni agabuu bulaa ture har'a nyaatee buluu danda'u isaa mirkaneeffate qofaa. Kanaachi maal godhaaf dhaadannoon keenya? Gara laafettiin obboleessaaf ulfooftee akkuma jedhan waan akkas ta'uudhaaf deemaa jirru fakkaata. No, we don't have to be shy. Mirga uummata kanaaf dhaabbanne hin qabsoofne erga jennee qabsaa'uu danda'u qaba. Qabsaa'uu danda'utu nurra jira. Deddeebisnees walitti dubbannee jirra. Maa inni qabsaa'uun kun jireenya uummata kanaa ajjijjiirru waa biraa miti. Innoo garaa maratee bulaa jira, agabuu bulaa jira, oolaa jira. Yaadannoon nuti dhageessisnu maal godhaaf? Kanaaf namni beela'ee jiru, namni hojii dhabaa ta'ee jiru akka inni carraa hojii argatu yoo xinnaate nyaatee buluu akka inni danda'u. Adeemsaan immoo sadarkaa biraatti akka inni ce'uu fi jireenya isaa fooyyeffatu gochuudhaan alatti hojii biraa qabaa'eedha namni as jiru kun hundi. Hojiin biraa ergamni biraa sinii kenname jedhaan amma dubbachuu. Ajandaa biraan qabnu gatiitti kaffallee jira uummata kanaaf jennee itti dhukkubsannee itti dhamaanee jireenya keenya itti dhabnee jira abbaan barbaade nu harkatti balleessuu hin danda'u dhimma faayidaa uummata kanaa. Piisaa kan gaafatu durumayyuu nama iddoo isaa malee gale ani piisaa gaafachuun isaa dogoggora amantaa jedhu hin qabu. Dogoggoras miti dhaabas hin fayyada malee wanti inni miidhuun jiru. Piisaaf nama dhalate kun malee nama qabsoof dhalatee miti. Kanaaf dogoggoree iddoo isaa malee nama galee jechuudha jalqaba. Kanaaf iddoo isaatti deebi'ee maaltu nama yaaddessa kanaaf? Abbaan piisaadhaaf uumame piisaa isaatti gala. Abbaan qabsoodhaaf of qopheessee fi kutannoo akkasii qabu qabsootti gala. Pereed kana calalamuu jalqabuudha dhugaatti hojiidhaan namni madaalamuu jalqabuun jechuudha. Kan hojjechuudhaaf kutate hojii sana keessa qabsoo sana keessa tura. Kan hojjechuudhaaf kutannoo hin qabne iddoo iddoo isaa qabata. Kana qabsoo dhugaan. Gamaaf gamana jennu kana keessaa baanee dhaabbanne uummata kana haa hoogganu. Uummata kana dhaaba kana mootummaa kana. Sanammoo kan hoogganu laphee amma uummanni nutti deebise kana xurii keenya of keessaatti hattuu fi sobduu baaltituu bobaa nama jala galtee itti waa argachuudhaaf yaaddu kana warra suusii hannaa qaban kana of keessaa baasuudha. Of keessaa yoo baasne duwwaadha. Malee xurii qabanne. Itoo nuyi hannuu nu argee uummanni nu wajjin ta'uu hin danda'u waan ta'eedha. Karaa hammeenyummaa qabu kanarratti qabsaa'uu danda'u nurra jiraata. Eenyuuf jedhee kan hojjetu himaataadhaaf jedhee? Baalataa'uudhaaf jedhee? Waalqoodhaaf jedhee? Yoo dhuguma nama kaayyoo ta'ee dhuguma gaggeessaadha yoo ta'ee jiruuf jireenya uummata sanaa fooyyessuudha yeroo hunda kan isatti dhaga'amu irra jiru sammuu isaa keessatti deddeebi'uun kan irra jiru. Kanaaf eenyurraayyuu waan biraa wanti inni eegu jiraachuu hin danda'u jechuudha. Yeroo dhimma kanarratti qoofamu qoosaan asirratti gaggeeffamu lubbuu namaarratti jireenya namaarratti qoosaa gaggeeffamu ta'uusaa yaaduu danda'utu irra jira. Inni qoosus. Inni yeroo qoofamu dhaggeeffatus. Qalladuun nurra hin jiraatu waan ta'eedha. Qalladuun nurra hin jiraatu. Dhimma lubbuu uummataa irratti jireenya uummataa irratti
Allah dun nurran jiraatu waan ta'edha. Gara ummataatti kan deemaa jiru. Hin argu kana. Itoo arguutii hin argu. Itoo dhagahootii hin dhagahu. Dutiyoo xinnaate nyaannee bulla. Namni nyaatee buluu hin dandeenye garuu meeqan jira? Miliyoona lakkaa'amu jira. Nu kana miti kan duuba keenyaa nutti dhaga'amu sammuu keenya keessaa duubaa kan nu dhiibu isa kana otoo hin ta'in asitti arraba babbareechifannee gabasa dhiyeessuudhaaf waan rakasa ta'e jecha. Amma isaan uummata keenya sa'aatii sadii odeessuun warra isa dimookiraasii maatu waan qeessaa keessa jiru dhugaa jiru haqa jiru waan laphee isaa keessa jiru yootti dubbanne hin nu amana hin nu dhagaa hin argan beeka waan ta'eef. Yoo xinnoo waa hojjennee fi si dharga ragaa nuuba. Yakka akkamii akka hojjetaa jiru miti kan itti dhaga'amu isatti. Hammam yakkamaa akka ta'e silaa of ilaaluun kan irra jiru gaggeessan as jiru. Dirqamnii fi ergamni isaaf kenname bakka jirutti jiruuf jireenya uummata kanaa fooyyessuuf inni ofii isaatii ciisee nyaataa bula. Inni kaana gabuu isaa yeroo inni rakkatu. Callisee kan ilaalu yakka akkasii hojjechaa akka jiru itti dhaga'amaa jiru. Isaaf asitti waltajjii amma jedhamtu kana jala gahuudhaaf maaltu waliin dhaamee maaltu eessa kaa'ameetu bira darbamaadha. Waan gaggaarii ayinata fedhe haasa'ee dhiise maal hin nanaa yoo nam tokko rakkoo keessaa baasuu hin dandeenye. Jabana kana barcuma irra taa'uun hammam rakkisaa akka ta'e hundi keessan hin beeku. Jireenya ofii dhiisanii rakkina akka inni ta'e baay'een keenya hin beeku. Barcuma wayii irra taa'uudhaan faayidaa wayiitu akka hin argamne hin beekna baay'een keenya. Garuu maaliif cinqama namni barcuma sana? Faayidaansa jalaan tuqamne, mindaansa jalaan tuqamne, barcumittii sanarraa ka'uudhaaf maaltu hamma gada isa boosiisa? Ani kanaaf sadarkaa dogoggoraatti utuu hin ta'in yakka hojjetaa akka jirutti of ilaalu barbaachisa. Hawaasa irratti. Uummata kanarratti si bulchina si gaggeessina maal si goona jennee isumarratti deebisnee akka hojjetaa jiraachuu keenyaan nutti dhaga'amu kan irra jiru. Ji'a torba booda har'a wal ga'eetu kana fooyyessina gara fuulduraatti akkas goone maaloo goone edda namni meeqa beelaan rakkatee booda jecha. Oppiidiyoo du'aan addawaayiidhaafis faayidaa hin qabu. Laamishooftuun OPDO biyya kanaaf faayidaa qabu. Wanti rakkoo ta'e inni hojjetus inni hin hojjennes jimlaadhumaan wal faana oofama. Waluma faana hin hojjennee waluma faana abaarama. Waluma faana akkas ta'ee sana ta'ee kan jedhamu jechuudha. Amma kuni guutummaatti dhabamsiisneerra jechuu yoo baanne illee namni calalamuu jalqabeera. Namni ofii isaatiin hojii isaatiin hojjetee fi qabatamaatti mirkaneessi akkaataa inni itti jajjabaachuu danda'u. Kan rakkoo keessa gale immoo deeggaramuu akka inni danda'u. Kan deeggarameen fooyyoofne immoo iddoo isaa akka inni qabatu gochuun jalqabameera. Namni baay'een jibba walirraa qabu hin jiru. Jaalala addaas walirraa qabu hin jiru. Kan walitti nuuf fide qabsoodha. Uummata kanaaf qabsaa'udha waa biraa miti. Sana jechuun immoo hooggansa mataatee murtii murteessuu qabdi. Nama hojjete jajjabeessa nama hojjene nama balleessu adabaa yoo ta'u baate hin ta'u. Hoggansi xiyyeeffannaa kennee akkas goone cimee maalirree kan jennu garuu jeneraalli adda waraanaa tokko hunda keessatti galee diina hunda fixuu hin danda'u. Utuu gootummaa akkamii qabaate illee goota gootaa oliyyuu utuu ta'e hin danda'u. Kan hin danda'u maalin raayyaa isaa sochoosuu yoo danda'edha. Eenyuun eessatti obbaasuu akka qabu sammuu akkamitti akka qindeessu dhiyeessii isaaf barbaachisu saayikoolojii isaaf barbaachisu hidhannoo isaaf barbaachisu ilaalcha isaaf barbaachisu hidhachiisee bobbaasuu yoo danda'e qofaa. Uummata kana nu wajjin ciniinfatee gubatee rakkatee boqotti gadi qabate kana hamma tokko lapheessa ciibsuu danda'utu nurra jiraata hojjenne yoo hojjenne immoo hin danda'a. Bakka carraa kana argannee jirrutti akka carraa ta'ee seenaa ta'ee uummata keenya hamma dandeenyu waan dandeenyu walitti namni namarraa eegu hin jiru. Hamma dandeenyutti halkanii guyyaa hojjennee
ummata keenya yumma keessaa baasuu boodittagummaa keessaa baasuudhaaf abbummaadha miira abbummaati yeetami wan sadarkaa fedhetta ta'u wanti nu hanqatu miira abbummaatin hojjechuudha. An akka ilma Oromoo tokkotti eenyu ol na haa jibbu na haa jaallatu na taamufatu eenyu wajjin dhimma kanarratti mari'achuu hin danda'an Oromoo dhalatti beekaa Oromoo jaarsa Oromoo hayyuu Oromoo waliin mari'achuu alatti homaa eenyu nattaamufatu yeroo kanatti nuti kanatti baqachuu qabnu uummata kanatti. Absoon gaggeessinu kamiyyuu abbaa dhimmaa sana bira ga'uu baannaan milkaa'uu akka hin dandeenye hirmaannaan uummataa bara 2004 keessa dhimmoota jenne kanarratti qabeenya uumamaa irratti ta'uu kiraa sassaabdummaa irratti qabsaa'uu ta'uu kan biraa irratti ta'uu kan mul'ate sun. Qabsoon godhamu abbaa dhimmaa sana bira ga'uu danda'utu irra jira. Abbaa isaa biraan ga'uu danda'udha. Nuti rakkoon keenya ofuma biratti daangeessinee asuma rakkoo ta'aa hin ta'uu hin danda'amaa hin danda'amu ofii keenyaas wal cinqaa ooluudha malee abbaa dhimmaa biraan gaafa ga'uu dandeenyee fi kallattiin ittiin kana raawwachuu danda'u hubachiisuu bakka dandeenyetti raawwatamuu akka danda'u argineeru. Mootummaa uummata Oromoo gaaffii uummata Oromoo deebisuu danda'u iddoo dadhabetti hin dandeenye naa obsaa jedhee uummata Oromootti himuu danda'u. Iddoo danda'utti immoo deebisee agarsiisuu danda'u akkasitti deebisni of ijaaruu danda'utu nurra jiraata. Nus rakkoon baay'een nu bira jira waan ta'eef ka'umsi mufii uummataa komii uummataa nu qaama mootummaa kana waan ta'aniif xurii addana jiru kosii addana keessa jiru otoo qulqulleessiin rakkoo gamaa hiikuudhaaf hin dandeenye waan ta'eef. Sababiin taane uumameetu qabsoo irratti laafama jechuudha. Wal danda'uudhaan wal baachuudhaan yoo nebelluu irratti kaase natti kaasaadhaan yoo kana achuma akka ergamaatti ilaaluudhaan ergamee waan inni hojjete tokkorraa ka'e edda kana dadhabee dhufe edda kana ta'ee dhufe eenyuuf jedheeti kan inni dadhabe kaayyoodhaaf bara eenyuuf miti nama dhuunfaatti wanti inni hojjetu hin jiru dadhabuun dirqama isaati fudhatee waan itti seenne jalqaba gaafa qabsootti seenurraa ka'eeti dadhabuu sana fudhachuun kan irra jiru. Maaliif deebinee wal nyaanne? Uummata tokko qabna biyya tokko qabna kaayyoo tokko qabna erga kana qabaanne maaliif walii keenyatti deebinee wal qoonna wal nyaanna wal irratti dabaa fi shira meeqa wal irratti hojjenna rakkoon faayidaa dhuunfaa rakkoo uummataa tun ta'e rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf of dursuu uummata fuuldura biyya dura of dursuu waan jiruuf of gurguruu waan jiruuf waa biraa miti. Hiika biraan qabu. Namni qabsoo kanaaf yeroo dubbuu isaa kennu nuti garuu yeroo keenyaa fi dadhabbii kennuun nurra jiru kennuu dhabuudhaan kan qabsoo kana kuffisaa jirrudha kan qoratan. Kanaa olitti wanti nu ibsuu danda'u waan. Filannoo biraan qabnu jiran dhugaan isinitti hima filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran gooftaan keenya uummata naannoo keenyaati gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu.